Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota tokkummaa Tiyuubacheem jirra jirtu baga jiraattan baga nagaadhaan nuftanii isiniin jedha. Namoonni jalqabaaf gara chaanaalii tokkummaa Tiyuubitti dhuftan like, share, subscribe gochuun maatii keenyatti dabalamaan affeerraa keenya isiniin jedha. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa. Namoonni immoo maatii haaraanaa taatanii jirtan kan jalqabaa kaaftanii hanga yoonaan afaana jirtanis baay'ee tokko isin kabajaa isin jaalladha guddaan galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Inshallah guyyaa hadda akkuma viidiyoo kanarratti argaa jirtan wanta na fayyade tokko ofii kan kootiitti fayyadamee wuxxeetii isaa yookaan immoo faayidaa guddaa irraa argadhee jiru isiniif qooduu barbaadeetani. Wanti kun eenyuufillee haaraa miti, haa ta'uti garuu namoonni hin beekne irraa baratu. Viidiyoo kana immoo hanga xumuraatti daawwadhaan affeerraa keenya isiniin jedha. Wanti kun jechuudha namoonni hundinuu arguun keessan hin ooluun yookaan immoo kan hin argines jiraachuun ni mala. Garuu wanti kun faayidaa guddaa qaba jechuudha. Ofii kan kootii itti fayyadamee gara waggaa lamaati jechuudha. Itti fayyadamuun koo gara waggaa lamaati. Takka itti fayyadamuu hin dhiisu jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan ta'uu baatullee torbanitti al lama ittiin fayyadama. Baay'ee tokko bareedaadha, baay'ee tokko faayidaa guddaa irraa argadheen jira jechuudha. Keessumatti rifeensa kamiifuyyuu ni ta'a. Rifeensa inni hin taaneef hin jiru. Rifeensa goggogaa, rifeensa raafaa, rifeensa haphii ta'ellee gobbisuu irratti, rifeensa lallaaffisuu akkasuma faayidaa guddaa rifeensa hundaaf rifeensa too addaan hin filin hin ta'a isiniin jedha. Asirratti akkuma suuraa viidiyoo kanarratti argaa jirtan jalqaba irratti qurunfuliidha. Qurunfulii daakamaa fallaana shoorbaa tokko jechuudha. Akkasuma tokko rasmoodii fallaana shoorbaa tokko fi suunqoo yookaan abushii fallaana shoorbaa tokko jechuudha. Gurguddaa isa fallaana shaayii otoo hin taane fallaana shoorbaadha. Kana sadanuyyuu walitti qabee zayitii kokonaat ooyilii, zayituunii kanaan wal maknee ol keenya jechuudha. Guyyaa 15 yookaan guyyaa 20 hanga ji'a tokko ol kaa'uu dandeenya. Sanaan booda itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Garuu sanaan booda ji'a tokkoon booda hamma fedhe yoo taa'e jechuudha waan baduu miti waan yookaan immoo fooliin isaa jijjiiramu miti. Hammuma turaa deemuun immoo sachoosaa bantanii sachoostanii ammas lafa kaa'u. Hammuma immoo yeroon isaa dheerataa deeman immoo shittaan isaa baay'ee bareedaa dhufa jechuudha. Garuu namoonni tokko shittaa isaa hin jaallatan. Ani gama kootiin baay'een jaalladha. Namni tokko immoo namni mana madaamee kan hojjetu madaamii mana hin jaallatan jechuudha. Shittaa adda addaa namarraa dhagahu. Kanaaf namni tokko rakkisuu danda'a. Yeroo iraftii isaa yookaan walakkaa sa'aatii yookaan immoo sa'a tokko yoo qabaatanii jedhan sa'aatii sana keessatti itti fayyadamuudha. Ammas immoo yeroo kushiinaa hojjettanu hangi silaayyuu rifeensa keenya irratti turuu qabu sa'aatii tokko yookaan walakkaa sa'aatii jechuudha. Kanaa ol baay'ee turuun barbaachisu. Sanaan booda dhiqachuudha jechuudha. Kanaaf ani amma asitti daakuu isaa hunduma isaayyuu iddoo tokkotti manneen keessatti naqadheen jira jechuudha. Hundi keessanuu itti fayyadamaa laala. Namoonni immoo itti fayyadamtanii faayidaa isaa irraa argattan koomentii jalatti yaada keessan naa qoodaa isiniin jedha. Akkasumallee viidiyoo waa'ee rifeensaatiin wal qabatu kan isinii hojjechuu isin barbaachisa koomentii jalatti naa barreessaa. Waan na fayyadee irraa faayidaa argadhe tokko isinii qabadheen dhufaa isiniin jedha. Na jajjabeessuu hin dagatinaa sumaanii. Isin fakkeenyaaf nama lamaan nama sadiin jiraattanii kana caalaa itti dabaltanii hojjetachuu dandeessu jechuudha. Kun immoo zayituuniidha jechuudha. Zayituuniin illee waan hundumarraa iyyuu firii kan ta'e orgaanikii jechuudha. Malee waan keemikaala namni qabu miti. An likiidhaan itti naqinamu fedhii kootee mana fayyadee yookaan immoo nagaha jedheen ilaalee itti naqe malee isin immoo garuu lakkooftanii itti naquu dandeessu. Kubbaaya walakkaa kubbaaya tokko akkas jettanii itti daddabalattanii hojjetachuu dandeessu isiniin jedha. Haala kanaan rifeensa kan keessanitti uccoo isaa yookaan immoo daakuu isaa otoo hin taane zayitii isaa qofa jechuudha. Garuu bultii 5 bultii 6 waan akkasiitiin sachooftanii akkuma kana bantanii sachooftanii lafa kaa'uudha jechuudha otoo ittiin fayyadamin.
Na baay'ee tokko bareedaadha. Rifeensa caccabe ni sirreessaa, kan goggoge ni laaffisaa. Qurunfuliinii fi xuquraasmudiin immoo akkasuma abushiin illee jechuudha. Rifeensa dheeressuu keessatti isin hundinuu hin beektu jechuudha. Baay'ee tokko bareedaadha. Qurunfuliin akkuma doktora meeqatu irratti dubbate dhugaa dubbachuu fi baay'ee bareedaadha. Qurunfuliin keessumatti iyyuu bishaan saafai sooshaal miidiyaa irratti itti fayyadaman yeroo hundumaa ni agarra. Kanaaf haala kanaan daaktanii yookaan immoo tumtanii yoo daaktanii bulleessuun isinii ta'uu didallee tumuu dandeessu jechuudha. Feestaalitti naqxanii mana keessatti tumnutti itti tumachuu dandeessu. Sanaan booda bishaan ho'aa jechuudha. Sakkaanaadha ho'isee fiddee akkasumatti keessa jechuudha. Hamma bishaan itti qabbanaa'utti ammas fuunee sochoofnee keessumatti dhiifna jechuudha. Gaafa bishaanichi qabbanaa jedhe keessaa fuunee lafa keenya. Garuu gaafa lafa keenyeen yeroo hundumaa raasuu yookaan immoo fallaanaan sochoosuun barbaachisaadha. Akka yeroo hundumaa wal nyaataa deemu jechuudha. Namni immoo isin dibachuu yookaan isin hin rakkifne dibattanii mana madaamii keessa ta'us mana ta'e ta'us shittaa isaa yoo hin dandeessan taatan ani waan rakkisuuf ittiin naqne yoo shittaa isaa hin dandeessan taatan qullubbii jechuudha. Qola isaatii wajjiniin xaaca'aa keessa buufadhaa isiniin jedha. Viidiyoon koo guyyaa irraa kana fakkaata. Akkasiin fayyadu abdiin qaba inshaallah. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa.